Oromoo. Bara dukkanaa san, bara sirni gadaa alagaan jibbame, bara sirbi jibbaa Oromoof sirbame, bara dhugaan cabee awwaalame dharaan, bara daandiin sirrii wallaalame karaan, bara dukkanaa san olaantummaa ofii tiksanii gabbisuuf, Oromoo cabsanii duubatti hambisuuf, kutaa fi kutaadhaan adda addatti cirraa, amantii fi lagaan adda baafnee hirraa jedhee warri faallaa Oromoo qajeele, Oromiyaa faaluu fi Oromiyaa dhaaluu fi Oromoo haleele. Gaafas laafaan qalbii naafaa rifatee mugeera, summii harka diinaa fudhatee dhugeera. Diinni kufuun oolle waaqatti fakkaatee diinatti of kennee diinatti of laatee, garii lola sanii lola rabbii se'ee gara oofan oofameera akka hoolaaf re'ee. Gariin harka kennee harka diinaa galus, gariin diina ta'ee mala diinaa malus, Oromoon of beeke, Oromoon of bare, Oromoon qabsoodhaan daandii san dabare. Diinaaf furguggee gajjenneen dabarru, jiillee jimbiilfannee alagaan gabbarru jedhee warra didee nafxanyaa sakaalee keessaa tokko ture qabsoon ilmaan Baalee. Ol bahee mul'ata akka ji'a aduu, yoomuu hin moofa'u, keessa keenyaan badu. Odoo itti roobuu ibiddi rasaasaa, Baalee harka hin laanne, hin dhiifne karaasaa. Tokkummaa loleera, tokkummaadhaan sirbee, Oromoof kenneera lubbuu qaalii jibbee. Balbala cufame qabsoon bansiiseera, qabsoo fi gootummaa biyya barsiiseera. Baaleerraan baati aduun ummataa, yoo duraan baatu namuun tuffata. Gabroonfataa hundeen dhaamsite hoo, Oromiyaa nuu xahaarsite hoo. Gaafa jedhan san Sayyid Roobaa Garbii, qabsoon Baalee ka'e akka roobu cabbii. Dursanii himanis waan of afoo dhufa, mootiin guddaan namaan akkamitti kufa? Kun waan hin fakkaanne, gad hin bu'u qalbii, waan hin taane jedhan Sayyid Roobaa Garbii jedhaa yeroo sanii fi gariin dhugaa san dhaga'uu hin feene, tilmaamni isaanii dhugaa ta'an seene. Garuu dhugaa taate aduun gaafa san Baale keessaan baate. Hundee gabroonfataa buqqifteerti hiddaan, hidda gabroonfataa guggubdeerti ibiddaan. Gaafa dhiiga diinaa akka harootti to'an, gaafa qawwee bitiif abbaa ofiitti bohan, yoo maatiin haasa'u ijoolleen dhageette, surree odoon hidhatin hidhannoo kajeelte. Farra eega ta'ee maalummaan namoota, har'a naaf hin galu gaarummaan barnoota. Barnoota isin dhaqu an oolu mana, yoo isin dhumtan ka itti aanu ana. Tiksi hin jedhina, an hin tiksu jabbii, loleedhaaf hin du'u, kan ni tiksu Rabbii. Abbaan kiyya duuleera, du'ee galaan beeku, an asuma taa'ee du'a isaan eegu. Du'us waliin du'a, jiraadhus jiraadhee, dhugus natti hin goru naan sifaa'u nyaadhee jedhanii ijoolleen kichuun lafaa baate, ilmaan faana gootaa hordofachuuf kaate. Abdallaa Alii Ismaa'il abbaan anaajinaa tokko isaan keessa, goonni guddaan har'aa daa'imni kaleessa. Biyya Sayyid Haaji Alii Walee, biyya diqqaa guddaan mirga ofiitiif lole, biyya Haaji Abdul Hakiim Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee, biyya Sheek Sa'id Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee, biyya Sayyidul Huseen Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee, biyya Badriyyaa Haaji Muhammad Sheek Abdullaahi Haaji Alii Walee, biyya maatii guutuun diin afoo dhaabbatee mirga ofiitiif lole. Biyya olomaawotaa, biyya kabiirranii, biyya hayyuuf goota dubartiif dhiirranii san keessaa dhalatee ilmi haqaa baye, ilmi haqaaf duulee faana haqaa dhahe. Aanaa Ginniir magaalaa Baalleetti, umrii 15 yeroo hin caalletti, abbaan anaajinaa hadhaa qabsoo unee hidhatee seeneera gaara Huseen Bunee. Du'ee bada malee biyyatti makamee hin jiraadhu jiruu alagaan marqame. Wardiyyummaa haqaa haa dhaabbatu hundi, ilmoolee nafxanyaa hin baadhatu dugdi. Qabsaa'ota waliin galagaara goonii, diina Oromootaa qala akka loonii jedhee ilmi Baalee Baaleef lolateera, Baaleef Oromoorraa diina qolateera. Gaafa Fitoraarii Abdaa Garaadoo goonni isaan sobee diina godhe baadoo. Waan feete siif goonaa, ati nu deeggarii, gara keenya gorii, shiftoota weerarii yoo jedhes, mootummaan onnee isaa keessa waan jiruuf gootummaan, afaaniin isaanii garaan gara gootaa, lafa jalaan cimsaa ijaarsa dhalootaa, otoo isaan jibbee of keessatti abaaruu, waan garaasaa jiru garumatti baatee, waan isaan erkisu, waan isaan gargaaru fakkaatee dhiyaatee, qawwee ufiin eegnu nu eeyyama jedhee mootii eeyyamsiise. Goonni raawwiin isaa isaan dheekkamsiise. Waan biyyi taate maaf ta'uu dhabnatti, garuu dura dursoo hidhachuu qabnatti, hawaasa amansiisee, koree ijaaree, hujii jalqabsiisee, foonaa nama hundaa seenaa loon lakkaahan, kaloon heddu qabu akka qawwee bitu dirqamarra kaahan. Ummanni gabrummaan laalesse mukkuree, qawwee takka bituu fi loon 5 hanga 7 gabbaasee gurguree, qawwee takka takka waan qopheesseef, namuu nama ofii qaree, erga of abdatee humna ofii baree, akka sirnaan baanu waan nurraa eegamu, ammallee mootummaan wanti nuuf eeyyamu, daangaan kiyyaaf keessan ifattaa beekamu. Wallutti fakkaatee isiniif shiftaan akka walin lolle boru yookiin iftaan isiniif isaan adda adda baafannee isin gargaaruudhaaf kan isin gaafanne. Daangaa keenya eeguu duruu itti beekna, akka ofii beeknutti ofiif biyyas eegna. Waraanni hidhate keessanis yaa ta'u, hidhannoo hidhatee nu keessa hin ba'u. Qawweedhaan adaba nama qawwee baatu dursaanatti himaa keessanillee taatu jedhee waadaa galchee, naannoo ofiitti abboomee, harka diinaa jalaa malaan bilisoome. An abbaa biyyaati, an abbaa ardaati, buutii lafa buutee, dhagaa lafa guutee, malli kan abbaati waan jedhu mammaakee ummatatti ibsee, ummata gurmeessee, humna ufii cimsee, otoo firaaf diinatti mul'isu gootummaa, Ginniir irraa ka'ee waraanni mootummaa otoo ittiin himne gaafa baallee dhufe, karatti dhaabsee, karaa itti cufee, hidhannoo irraa hiikee hidhatti naqeera, warra nama hidhu hidhatti qaqeera. Kanamaaf raawwatte, waan kanamaaf goota, nama keenya taatee nama keenya moota jedhanii gaafannaan, warri mootummaadha, waan waliin jenne raawwachuun kiyya anaaf gootummaadha. Ani odoo beeku kanan goone, garuu kanuma keessani dogongorri maruu, akki walii galle akkanaaree, waadaan waadaa galle cabsuun hin barsiifne aadaan jennaani, ee dhugaadha, nu bira hanqinni dursee sitti himuu qabaayyuu ka'imni talufteef dhiifama jennaan biraa lixe, leenci akka horii malaan diina fixe. Diina faana oolee shira diinaa barraan, shirri isaan shiran daaqee daangaa tarraan, fira ofii waamee garanaa garasii, akki diinni fedhu akkanaaf akkasii, akka wal balleessuuf lola seennu feeti, waan nu obboleessaa loluu feenu seeti, garuu san hin goonu, waluman cabsinu, waluma hin moonu. Ammaaf loluu baannus ifa baanee dirree, harka garaa jalaatiin waliif taana irree. Shiftaa hin jedhinaa, gootota biyyaatiin wal diiguun fedhinaa walitti iyyaatiin jedhee, duuba duubaan ummata itti qarraan, waan isaanii godhurraa wanti isaan godhu heddummaatee tarraan, irratti baranii hidhatti geessanis, goota du'uun malletti du'a murteessanis, fitaraarii abdaa garaadoo goonni baallee baalee hidhaarraa miliqee du'a jalaa galee, qabsoo ummataatti makameera, ifaan diimaan diina raasuu agaree fi bifaan. Abbaan anaajinaa hidda isaaniiti, qabsoon baalee qabsoo abbaa ilmaaniiti. Naannawa Ginniirii, Raayituu, Sawweenaa, Beeltuuf Daawween, Sarar Nafxanyaa, Hawweenaa, Gooroo, Gaasara, Gololchaa, Jaarratti, lafeedhaan utubnee biyya ijaarratti, baddaa fi gammoojjii baaliyyoo hargufee, gaafa lolli baalee oo'ee walit dhufe, abbaan anaajinaa goonni onnee mooraa nafxanyaa ajjeesee foon allaatti soora. Gaafa Haaji Umar Qeebaloo waraana ofii kaasee, waraana qaqaa'e manaa gadi baasee, gaafa eboof cokoon diinota akahan, gaafa ekeraa diinaa darzanaan lakkaahan, gaara Washaa keessaan guungumeetti dhufee, karaa Baale geessu guutumatti cufee, yeroo fardaa lafoon imaluun jabaate, yeroo daandiin Jeneraal Kabbadaa Yaqoob qilleensarra taate, yeroo diinni dhabe karaa ittiin dabaru, yeroo lola san hordofuuf xiyyaaraan baradu, mukukkulli qabsoo barbadaan laboobee, bakakkaa itti buusee, bakakkaa itti roobee, waramaxa du'aa itti buuse fiinaa, gaafa afaan banee yuuse waraabessi diinaa. Gaafa dalloof bidiree gaaf madda walaabu, gaafa sareen dhiiga saree lafarraa waraabu, gaaf baddaa harannaa gaaf bulluqiif biiltuu, gaaf hallummaaf riiraa, gaaf lol okkotii gaafa guyyaa dhiiraa, gaaf malkaa amaanaa, gaaf nansaboo cabbii gaafa lola gorxee, gaafa diinni lubbuuf muka weennii kortee, gaafa lafa guute maqaa waaqoo guutuu, gaaf aliyyii lamaan diina lafaa fuutu, gaaf rasaasa takkaan butute xiyyaarri, gaafa lolaan raafamee u'uu jedhe gaarri. Gaafa dhiiga dhuguuf jinniin lola dhaqee, gaafa dhiirri diina goda jinnii naqee, lolli Huseen Bunee, lolli gaara goonii, warri gogaa diinaa gargar baasu fooniin, gaafa of tuultota waraanee ciniine, gaafa ukukkubee warraaqsi finiine. Namuu bakka jiruu nafxanyaa haleelee lolli asii achii walitti qajeelee hanga reeffa walii fudhachuun dhibdutti nafxanyaa marsanii galfatan giddutti. Quba wal qabaatee walii tumsinaanii walirra goree garaa hurfinaanii diinni balaa malee baallii hin qabne boo'ee diina lubbuu malee luba hin qabne moo'ee baallii walii kennee waan falmateef lubaan baaleen hin kennine hin gurgurre qubaan summii biyya faalee sana doomsaniiru lafaaf nama baalee bilisoomsaniiru. Garuu moo'amullee diinni nuuf hin ciisu, abjuu Oromiyaaf abjotu hin dhiisu, yoomuu uf ijaaruu of qopheessuu qabna, yoo hin ijaaramne kopha kophaa cabna. Diinni tolen jedhu sossoba tolaatiin, irra aanuu qabna saayinsii lolaatiin, biyya Somaaliyaatti loltoota ergannee loltummaa leenjifna, loltoota saniin diina tolan beennu ofirraa deebifna jedhanii gaafa ergan san loltoota 150 abbaan Anaajinaas keessatti argama. Biyya Somaaliyaa magaalaa Luuglixxee gahumsaan leenjitee leenjii lolaa fixxee otoo qoqophooftuu galuuf gara biyyaa ammas loltuu 10,000 ergan Somaaliyaa. Guutuu Baalee keessaa walitti babaatee 10,000 taatee gaafa achiin yaate 500-500n adda adda ciranii bakka 20tti qoodanii hiranii tuuta tuutaan bahee leenjiif qophaa'us namuutuu gammadee jeneraalonni mootummaan Sumaalee leenjiidhaaf ramadee waan gaa hin taaneef harki waliin gahu kan dura leenji'e leenjisaa haa ta'u jennaan abbaan Anaajinaa leenjisaa ta'eera nama 500 kophaasaa leenjisee ga'umsaan ga'eera. Garuu leenjiin suni leenjii qormaataati, qormaan ulfaate immoo qormaata nyaataati. Warri rakkoo hin beekne rakkoo manaa ba'ee, warri harka eegan harka eegaa ta'ee gargaarsa eeggata, warri dur gargaaru, warri ufii quufee beela'aaf hammaaru. Harka namaa galee ka dur namaaf laatu, shuumoo mishingaa qofa oduu nyaatu, midhaanii fi garaan wal fudhachuu didee, midhaan garaaf nyaatan miidhaa biraa fidee, ijoollee jajjabduu dhiibbaan manaa yaase nama 700 baasaan lubbuu baase. Gootonni of kennan gammachuu sabaa fi kiniina takkittii argachuu dhabaa fi ijoollee korommii dirqamni sakaalee biyyeen biyya ormaa liqimsee awwaalee guyyaan rabbii dhufee nu biraa fudhatus garaan gootaa boo'ee boora'ee gubatus du'een du'u goonni du'ulleen awwaata du'us kaayyoon duuneen nu waliin jiraata. Yoomuu du'an kaane du'een beeku goonni seenaan duune qabani beeka dhaloonni tokko nurraa du'u kumatu dhalata boottaniin gaddinaa ol qabadhaa mataa jedhanii wal cimsaa wal jajjabeessanii leenjii leenji'anii xumuraan geessanii. Akka ta'es ta'u guyyaan eebbaa gahe eebbifamaan hunduu eebbaaf walit bahe. Gaafas ministeera biyya Somaaliyaati keessummaan kabajaa kan haasaa taasise haasaa qalbii cabsee qabsaahaa naasise. Ijoolleen lakkuu yoo lafaa wal fuutu lafumaa wal dhoofti malee lagaan wal hin buutu. Nuti dhiyoo tana biyya taane reefuu waggaa 6 hanguma argitan kana humni keenya gaha. Loltoota isin qabdan nuti iyyuu hin qabnu ta'us hanga humnaa isinitti hin dabnu. Kana nuuf beekaatii kana nuuf hubadhaa waanuma isinii kennine kabajaan fudhadhaa jedhee haasa isaa achumatti cufee xiyyaara isaa koree Maqdishootti lufe. Haasa nama kanaa yeroof namni keenya yoo dhabellee shakkuu wanti inni mammaakeef waan ijoollee lakkuu adaa kennaan jaraa qawwee 500 adaa kennaa kana ergaan gaafasanii. Yookii dabaniiti yookii dhabaniiti. Dhabaaf daba jaraa yoo wallaalles addaan namuutuu rifatee liqimfame gaddaan. Asii fi biyyattis rakkoo keessa jirra, qawwee 500 akkamitti hirra? Galuuf biyyaa baanee asitti hafnaaree? Asitti hafuun fafa, eenyuun galchinee eenyutu asitti hafa? Jedhanii jaarsotaaf hayyoonni jiranii akkuma ta'ettuu qawwee san hiranii warri qawween gahe gara Baalee galee warri qawwee dhabe Maqdishoof imalee magaalaa Maqdishoo yoo gahu marrisaa lafa golgoleesse akka awwaannisaa. Rakkinni nu dhiibee as dhufnus rakkannee cal jennee hin teennu harka mammarannee. Akki kalee yaanne akka hin taane ta'usi rakkoo keessaan rakkoo biraa nutti ba'usi dhaaba Oromoo hundaaf dhaabbatu dhaabanna, maqaa Oromoo hunda fakkaatu baafanna jedhanii dhaabanis dhaaba Oromoo cimsu itti moggaasanis maqaa Oromoo ibsu. Mootummaan Sumaalee maqaa san hin feene, akka maqaa saniin laga tokko hin ceene ifatti itti himnaan akki yaadan didde. Gootota Oromoo ammas dubbiin dhibde. Jaran akkam taana? Rakkoo tana keessa akkamitti baana? Jedhanii marii waliin geenyaan akki isaan jedhan akki isaan fedhan waa furuu dandeenyaan har'a rakkoon teenya maqaa miti haqaa, maqama isaan fedhan moggaafadhaa dhaqaa waan jedhu irratti walii galus tiruun kan manaan kireessan kan haalaan mijeessan mallaqni hin jiru. Kanallee furuudhaaf qallatus qabsoon kun lubbuun haa turuudhaaf Jaal Muhammad Umar nama jedhamutti marii dhiyeessanii mallaqa isaatiin biiroo kireessanii haala mijeessanii dhaaba seera guute erga dhaaban booda ulaagaa guutanii Haji Huseen Suraa hogganaa dhimma hajaa alaa godhanii muudanii dirqama itti feenaan dirqama san baatee waan qabsaahan ta'e waan qabsoon tun taate hundumaa tarreessee Haaji Huseen Suraa xalayaa barreessee imbaasii biyyoota adda addaa biyya Somaaliyaa jiranitti geesse. Baatii sadi booda Sooriyaa, Iraaqi, Kuweetii, Yemanii deebii xalayaa ergamee erganii koottaa jennaan biyyoonni afurii kunoo nuuf deebite xalayaan gaaf durii, paaspoortii nuuf baasaa, viizaa naa qopheessaa, tikkeettas nuuf muraa jedhee gaafannaani Haaji Huseen Suraa qondaalli Sumaalee ammas farra fide. Akkana yoon taane hin ta'u jedhee dide. Akki ta'uu qabu ulaagaan imalaa nama deemu keessa nama keenya gala. Yoo keessan shan ta'e Sumaaleenis shani, yoo keessan afurii Ogaadeenis sani, kanaan alan jiru, kanaan alan malu jennaani akki siif hin galle anaafis hin galu. Eega jettanii hoo eega diddan cufaa an kophaan murteessu mari'adhee dhufa jedhee biraa bahee waan isarra gahe qabsaawotaan gahe. Jarri kun nuun ta'u sobee nuun taphata, hogganaa sanitti hin deeb'in lammata. Nuti horii miti Oromoof ni duuna, akka goone goonee mallaqas ni fuuna jedhanii akka carraan kun isaan jalan tarre warri Sumaaliyaas otoo itti hin barre paaspoortii fi viizaa dhossaan xumuranii Jiddatti ergani tikkeetta muranii. Jiddas otoo hin turre viizaa biyya Masrii achii xumuratee Kaayiroo seennaani tikkeetta muratee imbaasii Iraaqii kan biyya Misiraa waamicha akka qabu mootii isaanii biraa xalayaa ergameef yoo garsiisu banee xalayaa sanitti imbaasiin amanee biyya ofiitti erginaan isaaf nama lamaa gaafa Iraaq gahan ceehanii baargamaa kabajee simate qondaalli mootichaa simannaa oo'atu godhameef gooticha. Nuti Oromoodha isintu nu yaame, nu warra alagaan waa hunda nu saame. Kuun baqatti, kuun biyyatti dhumataara namni, miila bilisummaa nu cabseera dhabni. Oromiyaan tiyya tumsa keessan feeti, kanaaf arma dhufne isinitti abeeti. Jedhee itti iyyannaan dhugaa baranii fi Baagdaad keessatti biiroo bananii fi doolaara hedduu fi qawwee 10,000 kennanii kennaani rasaasa hedduu waliin fudhadhu jennaani gammachuun machaa'e Haaji Huseen Suraa furtuun qabsoo fi qabsaa'ota duraa. Hanga an galuufuu ka'ee gara biyyaa mallaqa erguu qaba obboleewwan tiyyaa, mallaqni argame gariin haa ergamu gootota Maqdishotti miidhamaa jiran saniif haa kennamu jedhee horiin erge Sumaaliyaan baatee shilingii 500 shanii nama hundaaf laatee ji'a tokko lamas ta'u namuu mindaa nyaatee abbaa mindaa taheera, ittiin nyaatee dhugee ittiin daara baheera, hafuura deeffatee namuu boqateera. Haaji Huseen Suraa seenaa hojjateera. Isaa fi abbaan Anaajinaa jaalala addaa qabu. Wal keessaa dubbatu, wal keessaa lallabu. Walumaan ifaaju, walumaan dadhabu. Seenaan isa kaanii kanaafis seenaadha. Sheenaan isa kaanii kanaallee sheenaadha. Gabaa tokko oolu, gabaa tokko bitu, akka haadaatitti wal harkisu malee harkisanii hin citu. Kanaaf goota keessaanii seenaa gootaa hima, seenaa gootaa beeku ilmi gootaa cima. Qawwee Iraaqirraa Oromoof kenname namni 36 fiduuf ergame, jaarraan abbaa gadaa faa dursanii ka'anii Adaniin ga'anii, otoo as hin deebine Adanii ba'anii, abbaan Anaajinaa faa erganis lammeessaa Maqdishoo ka'anii yoo ga'an Hargeessaa, magaalaa Hargeessaa akka hin dabarre, akka achi hin ceene, daandiin sun hin jiru, yeroof cufameera dubbiin jettu dhufe gurra isaanii seene. Kanas ta'ee sani citeera dildilli, kana gaafachuufis hin jiru bilbilli. Kana odoo yaaduu yaada buusee baasaa, bakka irraa dhufetti uf duuban deebi'u, biyyatti na kaasaa jedhee murteeffate galuuf gara biyyaa abbaan Anaajinaa, abbaan Malaakiyyaa. Otoo diinaan lolee lolee aariin bahin, wanta manaa baheef bakkaan otoo hin gahin, ergama qabsootii fi bahe malee biyya, biyyuma na jirti yoomuu qalbiin tiyya. Warri biyya jiru lola keessa jira, ani quban qabu fagaadheera biraa, erga biraa bahee goottan san hin garre, ka jiruuf ka du'e adda baasee hin barre. Akka bunaatitti goottan san araada, goota faana bu'ee falmachuu barbaada. Ani ofii kiyyaa Maqdishootti hin galu, rakkoo biyya tiyyaa Maqdishoon hin falu jennaani, jaalli isaa tokko yaada isaa fudhatus akka waliin galan mallaqni hin jiru ka ittiin imalan. Ani harkaa dhabus Rabbiin narra qaba, na dhaqqabi jennaan ammaa na dhaqqaba. Dubbiin nutti jaboo waaqatti hin jabaatu, daandiin nutti fagoo waaqatti hin fagaatu jedhee waan amanuufi waaqatti of kenne, waanis nama waaqaatiin rakkadhu hin jenne. Bakka yaade gahuuf hanqattus birriinsaa, Rabbitti erkattuu waan taateef sirriinsaa, abbaan Anaajinaa yoomuu abdiin muru, muratee kadhannaan kadhaan isaan turu. Of kennee kadhannaan gara Rabbii kufee, nama Rabbiititti namni Rabbii dhufee, shilingii 6 kenneefii harkatti, kafaltiin geejjibaa argamnaan bakkatti saniin yaabbatanii hanga Toogoo Callee warri gatii jaraa dandeenneen kafalle. Toogoo Callee geennaan abdii ufitti turanii, mana dur beekan tokkotti goranii, nu bulchaa jennaan bulchanillee jamaa waan nyaata hin nyaannee fi hanga guyyaa 2 ofirraa mulqannee, shamizii fi surree saa'atiis baafannee marsinee gurgurree, buskutallee taatu afaaniin jiifanna, taafte geejjiba boruutiif dhiifanna jedhaa wayaa ofii warri nuuf gurguran, maandisoota dhiigaan qabsoo nuuf bu'uran, mandeellota umurii ofii Oromoof xumuran. Qabsoo kafanuudhaaf ofirraa mulqanii kafan ofii garii qabsoo uwwisanii imaluudhaaf barii otoo qophaawanii, poolisoon argitee waajjira poolisaatti halkaniin darbitee qabdee qorattullee warra beelli fixee, abbaan malaa kiyya malaan garaa lixee malaan garaa fixee. Jeneraal Waaqoo Guutuu fi Haajii Isaaq Daadhii Tarree jecha dhageettanii gurrarra isin baatee, nu hoomaa jaraati yoo ka beektan taate, mootummaa Sumaaliyaatiin isaan sun hiriyya, isaantu dirqamaaf nu ergeera biyya. Nutti kennaniiti ergama olaanaa, nuti qabsaa'ota, nu lachuu waraana, waraqaa eenyummaa kunooti ilaalaa jedhee itti laate. Meejar Abdallaa Alii Ismaa'il ka jedhu argitee poolisoonni naatee salaamtaa kennitee fi lafarraa ol kaatee. Qondaala ta'uu kee otuu dura barre, silaa sin qoranu daangaa sitti tarree, dhiifama nuuf godhaa, nuu dhiisaa yaa tiru, nutu isiniif guuta waan hanqatee jiru. Nama akkanaa kana namni ittiin boona, ka isin gaggeessu nama isiniif goona jedhanii bulchanii bariisaa kaasanii, hulaa shakkan mara ofumaa baasanii, eega miila jaraa jijjigoodhaan gahe biraa deebi'e gurbaan geggeessuudhaaf bahe. Ammas horii taatus hanqinni lammataa, ofii odoon taane qabsoodhaaf kadhataa, magaalaa Harargee hedduu qaxxaamuraa, Haramayaa, Awwadaay, Dirree, Galamsoo fi kan kana fakkaatan miilaan keessa muraa, bakka itti dhiitetti Oromoota bira bulanii ba'anii gaafa laga guddaa saaqataa ga'anii. Jaalli isaa duubatti gadafee duubatti fagaatee, kophee naa jijjiiri, kopheetu na nyaate. Naa jijjiirtu malee ani gadi ciisa jennaani. Kopheen si nyaate akkamin na dhiisa? Yookii baafadhuu miilaan deemi malee kopheen miilan ta'u miila siif dabalee jedhee utuu qoosuu qoosaa qoosa se'ee otoo of duuba laaluu abbaan anaajinaa laga waabee ce'e. Jaalli karaa dheeraa waliin qaxxaamuran mala hin taane malus of duuba deebi'ee Maqdishootti galus abbaan anaajinaa hin teenne hin boqanne hin seenne golatti akka baale gaheen qawwee kennaniifii bobbaasan lolatti. Bakka heddutti lolee alagaa unkuree lola guddaa hedduu milkiidhaan xumuree qooda leencaa bahaa qondaala tahullee odoo qeensi hin cabne nagahaan galullee gaafa lola laga dhaaree otoo diina danquu daraanqee taraaree rasaasni alagaa bakka hamaa dhahe qaama isaa uree muree keessa bahe. Miira gootummaatiin waan machaahee tureef, ibidda qaama isaa keessa seenee ureef, otoo gatii hin laanne, otoo quba hin qabne, otoo qubni isaa dhukaasuun dadhabne, diina dhahuu malee dhahamuu isaa hin garre, diina dhiigsuu malee akka dhiige hin barre. Lolatti otoo jiruu utaalee galda'ee dhiigni isarra yaa'ee jigee dhangala'ee isa jala yaanaani gadi laalee bare akka lilmeen diinaa nafa isaatti tare. Achi booda kufe leenci lola meeqaa injifataa dhufee injifannoon lufe. Awwaalanii deemuuf lubbuun bahuu diddee gatanii deemuufis akki godhan dhibdee nama tokko biratti dhiisanii akaafaa waliin du'u biyyee irra hari jiraatu galiin jedhanii akka biraa lixan akka aarii saniin diina isaa fixan waan ragaa bahuu fi mukaa fi dhagaan ol bahee mul'ata hin baduu ragaade. Goota lola meeqaa lolee addaan galchuu goota gaaraa lagatti alagaa gangalchuu du'eera jennee qonnee qabbarraaree biyyee irra harree boonnee sabbarraaree lakki hin qabbarru lakki hin sabbarru goota goonni hin gatu hin dhiisu lafatti goonni aarsaa gootaa hin dhiisu taphatti dhiira giddiin foote of biraa hin foonu bineensa nyaachifnu soorallaatti hin goonu jedhee biratti hafee Xayyib Sheek Umari abbaa anaajinaa atin duunee bari atin duutuu bari jedhee erkisee ol kaasaa baatee tabba baasaa bakka fuudhee fuudhee nyaachisee obaasee du'aa du'aa fuudhee akka du'aa kaase ragaa waaqaa lafaati seenaa harmin guune abbaan anaajinaa gaafasillee hin duune. Amma wayyoofnaan ji'a tokko booda lola seenee lola bahuu qaba qooda jedhee gaafannaan hoogganatti dhaqee lama sin awwaalu biyyee sirra naqee kana siin eeyyamu amilee siin kennu nama du'ee galeen lama du'in jennu nuti waan hin qabneef horii sii yaalchifnu otoo hin yaalamin qawwee sin baachifnu. Yaalamtee deebitaa galma goototaatti sobii harka kenni warra moototaatti jedhanii erginaani waan jedhu kalaqee harka kennate mootummatti dhaqee. Araara isin nuuf gootan dhagahee anaa galuuf deemu shiftaa Ogaadeentu rasaasaan na dhahe jedhee itti dhaqnaani kanuu morka'aa ture shiftaan gara malee shiftoota keessaa shiftaan tokko gale jedhee saniin boonus warri dhara boonaani bilisa taasisee araarama goonaani gara qe'ee galee horii gurguratee hospitaala deeme horii san fudhatee. Hospitaalli ciibsee madaan hodhamee fi yaaliin baqaqsanii hodhuu godhamee fi hospitaala kuyyaraatii gaafa turee bahu ji'a lama booda gaafa qe'ee gahu sobee harka kennuun isaa barameera ka isaan dararan albeen qarameera. Sobni ati sobde waan barameef adii badde nullee balleessite badi. Warri gowwoomsite si qabuuf si eegu jedhee itti dhaamnaan namni keessa beeku gaafa baduuf ba'u tokkichi ilmi sabaa birrii 31 qofa harkaa qaba. Dhiirri qabsoo baatu rakkoof harka hin laatu waan nyaatu dhabullee amaanaa hin nyaatu mala baasa malee qabsaahaan hin kufu rakkoo harraa laalee qaawwa milkiin cufu aduu bilisummaa of afotti ilaala miidhaa hadhaa irraa mi'aa boruu caala jedhee of jabeessee abdii ofitti horaa nama hin beekne baree mana hin beekne goraa ayyaanni Oromoo otoo isa gargaaruu otoo namuu bulchaa horii sitti hammaaruu waan yoomuu moo'atuuf malli inni malee rakkina moo'atee Adanitti gale. Gaafa Adan gahu Elemoo Qilxuutiin gaafa walitti bahu Elemo gammadee gammachuun garmaamee Haaji Huseen Suraa Sooriyaarraa yaamee walitti dhufanii walitti boohanii walitti marmanii imimmaan toohanii. Otoo wal yaadanii araada baafatan, oduu gurra ambaa odoo wal gaafatan, akka badee dhufe madaan itti cimnaan, Elemoo Qilxuutti dhahamuusaa himnaan, hunduu ni rifate wayta garaan jaraa garaa itti himate. Bikka kee dhahamee anaa seenu dachee, ammas yaaladha hospitaala galchee jedhee Elemoo Qilxuu geessus hospitaala. Dhibeen isaa cimaa humna keenyaan ala, Kaayiroon alatti yaalli isaan argamu, rifarii goonaafi deemee haa yaalamu jennaan hospitaalli Elemoo Qilxuu hirqiffatee boo'e gaafa qaama gootaa albeen keessa loo'e. Goonni gaaf dhalatee du'a, dhaloonni akka hin duuneef dursee qilee bu'a. Kanaaf boohe malee si qofaaf hin taane, kanaaf nahe malee si qofaaf hin naane, abbaa anaajinaa yaa goota yaa aanaa, qabsoo Oromootu miidhame si faana. Jedhee wanti Elemoo Qilxuu boohee dadhabaniif, Haaji Huseen Suraa wanti gaggabaniif, abbaan anaajinaa dildila jaraati, biyya walitti dhamaandisa karaati. Dugdi isaa dooniidha ka waa hunda baatu, garaan isaa boolla ka icciitii nyaatu, miila isaattu galoo adanii dhiheessa, isa jidduu deemee waa hunda mijeessa, isarraan wal arga gamanaa fi gamni, kanaaf garaan badee of wallaale namni. Garuu otoo isaan mararuu warri jiruu sabaa ta ufii caalchisu, warri ufii du'ee saba jiraachisu, abbaan anaajinaa akka biyya dhaqu dirqamarra kaahan, gaafa murtii qabsoo qabsootti lakkaahan. Ammas marraa takka Oromiyaa buuta, qabsoo Oromootiif yoo duutellee duuta, dirqama kee baatee akkumas ceetetti anatu si yaalchisa biyya ati feetetti. Ammaa fi marfee 50 siif kenname ufii of waraanaa akka biyya galtu sitti kennineerra ergama olaanaa jedhee doonii deemuun kophatti kireessee waan imalaaf malu guduunfee mijeessee gaaf Elemoo Qilxuu murteessee ajaje, ajaja gootichaa ulfeessee kabaje, gaafa ergaan gootaa gootaan bakka gahu, gaafa hajaan gootaa goota keessaan bahu. Dhibee tiyya tana tasa baattu caala, rakkoo tiyya irra tasa baa ilaala jedhee nama tokko waliin ka'anii wal faanaa ofii ofirratti marfee of waraanaa Adan irraa kaatee gaafa Walloon dhaqxe ulfinaan simate Sheek Sa'idii Baxxee. Haaji Huseen Suraatu isinin na erge, nama nuuf qopheessa, namoota sana immoo leenjiif Adan geessa jedhee itti himnaan abbaan anaajina tole, garuu dubbii tana ifa hin baasina. Akka dhugaan kun itti hin beekamnetti, akka dhugaa baree diinni hin dheekkamnetti, waan isaan deemaniif faana awwaaleeti, isaan kun keessumma darasaa Baaleeti. Akka waan qara'uuf isaan bira dhaxxee fakkeessee dubbatee Sheek Sa'idii Baxxee, maarree yaa jarana, yaa darasaa Baalee, roobni otoo hin roobiin waggaa 3 caale, warri Baalee kuni afaanii waa qaba, mee Waaqa nuuf kadhaa, mee nuuf jedhaa jabaa jennaani sheettichi qoosee achi taree, abbaan anaajinaas qoosaa ta'uu baree, Ambana tuni laaftuu dhiisa, edanuma roobee roobni dachii jiisa, warra dhugaa keessaan dhuga'atu dubbata jedhee kolfisiisee sheettichaaf ummata. Erga nyaatee dhugee bakka hirribaa dhaqe, taffiin itti yaanaan hirribaa dammaqee alatti afatee odoo ala rafuu, Rabbiin gaafa cinqii namatti daddafu kadhaa qoosaa sanii dhagahee dhugeessee roobni dura hin jirre roobee burunqeesse. Roobee dhangala'ee lafarra lolaanaan, sa'aa nama jiisee lafti dheebuu baanaan, ummanni maalalee sheettichi ajabe, tuuta akkamiitiin Rabbiin nu dhaqqabe. Imaltoota qaati isin musaafira, haqaaf Rabbiin haqaas isin faana jira, wanti isin deemtaniif takkan argin gufuu, falli biyya tanaas isiniin haa dhufu jedhee eebbisee eebbaan jajjabeessaa, nama isin jettan isiniif qopheessaa deemaa jennaan deemanii gara kutaa biraa, warri dhugaan deemu galaa dhugaa hiraa. Kutaa Oromiyaa hunda keessa deemtee, gola Oromiyaa hunda keessa seentee, ummata ijaaranis qabsoof kakaasanii, waan rakkisaa tureef haalli yeroo sanii tokko jaalataa tokko jalaa didaa, nama tokko lama asii achii fidaa milkaa'uu dhabanis akka yaadanitti namoota muraasa geessan Adanitti. Dirqama ofii geessee goota Adaniin bahee, goota ergaa gootaa guutee bakkaan gahee, yaalchifachuu qabna amma haa yaalamu jedhanii erganii abbaan anaajinaa gaafa Masriin gahe marraa afurii ol oppirishiin tahe. Biyya Masrii dhaqee yaala irra turraan, dhukkuba yaalamee dhukkubni itti furraan, baatii 9 booda biyyatti deebi'ee akka laatu qooda. Elemoo Qilxuu dhaamsa itti dhaamnaan, qabsoo qananiif taakootu jedhee yaamnaan, ajaja Elemoo gaafasis kabajee Elemotti dhaqee goonni Oromoof jedhee duungoo ta'ee baqe. Namuu biyya gallee lolanna waan jedhuuf, humna biyya keessaa namuutuu waan fedhuuf, gara biyyaa galuu namuu walii galee, gariin karaa Jibuutii xiyyaaraan imalee, gariin ammoo meeshaa waraanaa fe'anii galaana Diimaa dooniidhaan ce'anii, tuutni Elemoo Qilxuutii Haaji Huseen Suraa abbaa Anaajinaa fi jaallan isaan biraa of keessatti ammate Finfinnetti galee Finfinnee qubatee, erga Finfinnetti wal gahanii booda gargar faca'anii fudhatanii qooda. Loluudhaan duratti qorannoo gaggeessuuf, hawaasa ijaaranii humna ofii jabeessuuf, gariin karaa Baalee, gariin karaa Harargee bakka dhaquu qabu murteessee wal ergee, otoo of ijaaruu warri roorroon feene meeshaa waraanaa sun dhufee Wallo seenee haa fiduuf erganii Yuusufii Bakarii. Wayita meeshaan dhufee ol seenu Shaggarii mana Jaal Magarsaa Barii keessatti tuulame. Gaafa maruu dhufee Finfinneen guutame, gaafa marii sabaatiin Finfinneen kuulame. Goonni gufuu qabsoo qabsoodhaan dabaruu, goonni raawwii gootaa arguudhaaf jarjaruu, imalli gabrummaa akka goolabamu Elemoo Qilxuutiin tuutni hoogganamu Harargetti imalee Harargeef qajeelee, otoo diina cabsuu caccabsee haleelee, goonni aduu abdii fidaaf herreegame Elemoo Qilxuudhaa nurraa wareegame. An diinaan hin bulu, diina jala ciisee saba kiyyaaf du'a bu'aa kiyya dhiisee, dida jedhee didee jiruu dhuunfaa gaarii, hidda diinaa raasaa otoo bahu aarii, leenci fagoon eegan kichuutti citeera, biyya nuu ijaaruu fi biyyeetti lixeera. Elemoo Qilxuudhaa nuuf lafee dugdaati, manni isaa mana Oromoo hundaati, namni asii dhaqu mana isaa dhaqa, namni achii galus gara isaa maqa, kan dhahamee dhufe isatu yaalchisa, kan beelahee kufe isatu nyaachisa, rakkataaf naheera hin boonu namatti, riqicha ta'eera gamanaaf gamatti. Qabsaatu qawwee isarraan feera, qabsoo Oromootu isarraan ceera, kanaaf qoonni Elemoo ulfaattuu jabduudha, imbaasii Oromoon hangafa qabduudha, aarsaa Elemoo Qilxuu madaalli hin kaasu, jannata olaanaan Rabbiin haa badhaasu. Inni biraa deemee muramus kichuudha, abbaan Anaajinaa Elemoon michuudha, kanaaf seenaa gootaa dhaga'uu hawwina, aarsaa goota kaanii kaan keessaan argina. Gahee goota kanaa quba qaba jaarraan, walitti himatu beelahanii daarraan, warri hadhaa qabsoo laga tokko une isaaniif ragaadha Waaqoof Huseen Bune. Afaan tokko beeku, sammuu tokkoon yaadu, miila tokkoon deemu, waan tokko barbaadu, kanaaf qabsoon isaanii mi'aawa akka dammaa, kanaaf kaayyoon isaanii jiraate hanga ammaa, kanaaf goonni du'e jiraa jiru caala, kanaaf seenaan isaanii mul'ata halaala. Otoo guyyaa takka boqotanii hin beekne, otoo guyyaa takka wal biraa hin deemne, otoo wal jaalatan akka ilmoo simbiraa, du'atu hambise daraboo wal biraa, ofii boqotanii ofii ciisaniiru, abbaa Anaajinaa nutti dhiisaniiru. Du'a isaanii du'us mararee hadoodee, isaa fi isaanii du'a qofa qoode, bakka isaan bu'an san inni hin buune, abbaan Anaajinaa lubbuun jiran duune. Silaa warra hin jirre isatti sabbarra, silaa warra hin jirre isarraan agarra, miidiyaan hin garre nama nuuf dhiyeessu, barreessaan hin barre namarraa barreessu, goota Oromoof baase aarsaa hamma gaaraa, kabaja isaa malu hin arganneef aaraa, hambaa goottan kalee ta'uutu beeknu, yoo nuti hin faarsine kan nuu faarsu eenyu? Waan isaan nuuf godhannu takkaa hin goone, rakkoo isaan moo'annu takkaa hin moone, kadurii waliisaa ammachuun beekama, kaarraa walirraa baqachuuf jeeqama, wal dhiiba, wal jibba, walitti dheekkama, wal kuffisuu yaada walirraa eegama. Kadurii wal faarsa dura walii du'uufi, kaarraa wal aarsa dura walii bu'uufi, otoo beekaa irraa beekumsa hin barre, otoo sammuu beekaa beekumsaan hin tarre, homaa utuu hin beekne beekaa irra ceena, otoo tuseen taane tulluu ta'uu feena. Suuraa malee surriin goototan fakkaannu, silaa walin dhiibnu walirraan fagaannu, silaa walin dhibnu walitti hin jabaannu. Jalotuun xumurre hin baanu fiixetti, silaa hin imallu dukkana xiixetti. Namarraatu nama kalee hanqateera, namarraatu nama ta'uuf rakkateera. Yeroo namni of baree of ta'een jabaanne, otoo haala gaarii akka irraan qabaanne, bara dukkanaatti ifaanuuf taatanii, dukkana san keessaa ummataan baatanii, isintu taasise taatee har'aa kana. Isin nuuf ulfina, isin nuuf kafana jennee oollaaf silaa oolmaanuuf oolanii, nulleen boonnan silaa akka nuun boonanii. Bakka bu'uun mallee nuuf jecha buutanii, akka nu jiraannu nuuf jecha duutanii, dhugaan cabsitanii olaantummaa iyyaa, isintu dhiigaan nuuf ijaare biyya. Silaa Oromummaa fi Oromoon fedhanii, silaa Oromoodhaan Oromoon jedhanii, maqaaf haqa Oromoo isintu tikseera, isintu nuuf dhiigee dhiiga nuuf jigseera jechuun maaf nu dhibe? Afaan maaf hin qabne, arrabni maaf dide? Waan isaan fidinii haaraa eenyuuf fide? Lakki, wanti haaraan har'a nuun hin baane, waan isaan ta'anii nu takkaa hin taane, gaara isaan bahan nu takkaa hin baane, daandii isaan baasanii irratti gufanna, walitti ololla, walitti mufanna. Silaa ilmi gootaa jiruu gootaa dhaala, goota jiru keessaanii gootan jirre laala. Eega goota jenne nama Oromoof yaadu, goota kanaa olii isa kan barbaadu moo? Eega du'an booda mul'atti gootummaan, ummanni maal godheef, maal ta'eef mootummaan? Galatoomi jechuun isaaf hunda caalaa, jiruu goota kanaa otoo jiru laalaa, jiruu isaa jiraadhaati seenaa isaa dhaala. Laayibirarii miilaan nu keessa imalu, gaafa du'e faarsuun homaanuun dabalu, akka gootaan boonuu baratu dhaloonni, kabaja isaan malu haa argatu goonni. Diyaamandii Baalee, meerkurii Oromoo, abbaa anaajinaa, jabeeffadhu qomoo. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, horaa bulaa, galatooma, galatooma.